በገነጋን እፍቲ በገነጋን ኒድን መቃኪ መቃንኮ ሞዴላና ቻሌንጅ አንጀራማ ጋፍሊዮን ዳከ እንደብ ስትፈካታ ነያል ቀርሺ ማልቲንጎት ቀርሺ ካና ነርገዲም አስቤዛን ቲንቢታጣ ትጂ አበ ቻምፒዮን ሊግ ረት ክለብ ዋንጫ ባይ ሞቴ ካሚ ጥራጋፍንሳ ያል እንግሊዝ ነርገን ያል ጃፓ Yanniko gamaketi yanniko sibira gamaton debine Tulun Kilimanjaro biye kam keisat targama la gafiza Australia America ያል እንግሊዝ ነርገን እሺ ያል የሮንኬ ኡሜራ አሲንገር ጋርባይ ኮባካሚንታ ቢዮት አፍሪካ ገርሙ ማጀለቲን ቢተምኒ ሚቃ መካኒሳኒው ጋር በቹ ጋፊ ካናም ቢኩ ቢክቱ ያሊ ያሊ ኢትዮጵያ ላ ቱርክ ወርገ ተርታ አሜሪካ ነርከን የሩንኪ ኡሜራ ማለቀ ከኛ ይፈራጅ ካፊቶ ከደም ሲራምቲ ጋሩ ሰዲ ተውከባ ሲራማክ እሺ ሳንከዘ ሰደሳ ምንግቲ ለማንሳ ነው ያንተ ተከነይ ሲ አይ ለኔ አባያ ቢዮ ተሚቃ ቀጣው ማለ ቢዮ ተሻኒ ይነገለ ያል ኩዳ ኢነርገን ትክላም ኢነርገን ሳዴት ኢነርገን ሶዶም የሮንኪ ዱሜራ ማለቀ ከኛ ፈለን ደሚ ደምጥታ ሙርቴሲ ደሚ ደምጥታ ሙርቴሲ ቢይ ቡኒ ባይናቲ ዱጋም ካሚ ኢትዮጵያ እቲ ነርገን ያል ወለጋና አዱኛ ራ ያል አዱኛ ራ ላይ አሜሪካ ነርገን ያል ጃፓን ነርገን የሮንኬ ኡሜራ አስቤዛ ነው ብቻ እንደዛን ነው ሲላ ወለካ አብዴርታ ከናፊ ወደ አርገቴ ማልቲንጎታ እንደባለው ኩባን ቴብል ቴንስ ቲንታበተው ማልጀላማ ያል ቢዮግራፊ ካናዳ ያል
garuu hundee gaarii ture garuu hin beeku. Yeroon kee dhumeera. Maallaqa keenya. Bineensa akka namaatti kolfu kamiin? Leencala? Narganne. Naacha? Kamalee? Narganne. Dallees? Narganne. Yali. Yali. Maayyoo xiqqoo ishee yaali. Gaafii sadi, deebii sadi, deebii sadi. Deebii sadi? Harree? Miti. Jaldee sadi. Yaa anis jechuu dandame. Baay'ee nama gaddisa. Fudhattaree. Takkuma illee deebisu. Takkuma illee. Olompikii irratti atileetiin meedaaliyaa warqii baay'ee qabdu kan eenyu? Daraartuu dhaayi. Hin arganne. Yaali. Turunash. Hin arganne. Garuu kee dhumeera. Maallaqa keenya. Qaama keenya keessaa maashaa jabaa kan qabu kami? Gurra? Argatteetta naan jedhe kamaaloo. Qaama keenya keessaa maashaa jabaa kan qabu kami? Gurra miti? Sammuudha? Miila? Ija? Harka? Funyaa? Arraba. Ija. Amma kan waamte keessa hundumtuu dhaan jabaa miti. Jooba mudaas miti. Maashaa jabaa. Gan tolchaa yeroo noo? Maashaa jabaa. Jechuun maashaa jabaa karaa ta'ee miti. Maal ture deddeebiinsa? Madda namni? Mangaagaa? Jadheeraa? Mangaagaa jadheeraa? Mangaagaan jennee? Mangaagaa. Irra deebee mangaagaa dhuure. Kanammaa nan deebisa kan. Beezaan koo sin hafu. Ashuma kanaan illee bitaa dhamate. Maalidha nitaa'an taphattuun fakkaata gaafa na laaltanii. Gaafa tapha vooliboolii irratti kilabiin tokko taphataa meeqa qaba? Vooliboolii. Lama. Miti. Yaaluun hin danda'ama? Afur. Miti. Ja'a. Sadii. Argateerta. Miti. Yes, yes. An jedheera. Naaf dabalama miti yoo argadhe. Ahaan darbee. Ayyee. Maas beela maalitti bitta? Zayitii ma bita malee maal bita kun? Akkam turee gaaffii?
dugaan baca apa yang mesti cerita? Go. Izin tu channel kita jamri mui, izin tu channel sih kita jamri mui. Gafah berapa mesti? Kan sungkutin? Kan sungkutin dah berada gafah berapa lagi mu? Maafkan saya tiar kat dia. Asin le kota tidur koma pada apa mak kiri tin seninja kalau tu mak.